Baqaalee, Jawar Lammaa fi kan abbaan seeraa dhimma isaanii harkaa qabu akka jijjiiramu gaafatan sababa gaafanneerraa murtii wabii obbo Baqaalee Garbaas ilaalla. Qondaaltonni abaa har'a ibsa kennan hooggantoota dhaabichaa duriif waamicha taasisaniiru. Hayyuu dureen dhaabichaa immoo beekamtiin qabu jedhu. Abaa'oon bakka lamatti bahaa jiraayi. Deemsa siyaasaa adda bilisummaa Oromoo kana boodaatu adda baasaa haa ta'uuti biyya kanatti waan ta'uu hin dandeenye jedhanii himan hin jiru. Walitti bu'iinsa walaayittaatti mudateen lubbuun darbeera. Paartiin badhaadhinaa immoo obbo Lammaa Magarsaa fa'i miseensummaa irraa ittisuu fi kan dhageessu sagantaa kana ammayyuu taanaas hin biraan gaha. Paartiin badhaadhinaa ministeera raayyaa ittisa biyyaa obbo Lammaa Magarsaa fi qondaaltota lama biroo miseensa gidduu galeessaa dhaabichaa irraa ittisuusaa beeksiseera. Konfiransii dameen paartichaa Oromiyaa bulchuu kaleessaa fideen gadda taa'iseen murteen kun kan darbe. Kanneen dhorkaman biroo aaddee xayiba Hasanii fi dooktar milkeessaa miidhagaadha. Firaafolee dhugaasaa gabaasa qabdi. Dilbata kaleessa galgalaa itti gaafatamaan waajjira paartii badhaadhinaa Oromiyaa obbo Fiqaaduu Tasammaa ibsa OBN irratti kennaniin dhorkaan yeroodhaaf obbo Lammaa Magarsaa aaddee xayiba Hasanii fi dooktar milkeessaa miidhagaa irra kaa'ame kun koree hojii raawwachiiftuun kan raggaasifamu ta'uu himanii isaanis itti gaafatamummaa irraa eegamu haalaan bahachuuf qophaa'oo yoo ta'an gara aangoo isaaniitti deebi'uu akka danda'anis himaniiru. Sababii aangaa'onni sadan kunneen koree giddugaleessa paarticha keessaa ittiin dhorkamanis kan himan obbo Fiqaaduun obbo Lammaan kanaan dura yaada isaanii miidiyaa irratti ibsachuu isaanii yaadachuun isaan boodallee itti gaafatamummaa paartiin itti kenne bahachaa waan hin jirreef koree giddugaleessaa keessaa yeroodhaaf dhorkamaniiru jedhani. Akkasumas dooktar milkeessaa miidhagaa yaadaa fi ilaalcha isaanii paartii keessa ta'anii calaqqisiisoo osoo danda'anii alatti tarkaanfachiisuu isaaniitiin yeroodhaaf dhorkamuu himan. Aaddee xayiba Hasan ammoo bakkawwan rakkooleen keessatti mudatan garaagaraatti maqaan isaanii waan ka'aa jiruuf dhimmi kun hanga qulqullaa'utti koree keessaa dhorkamaniiru jedhan obbo Fiqaaduun. Gama biraatiin hanqinni raawwii hojii aanga'oota sadarkaa garaagaraa irratti argaman ilaalamuu kan himan obbo Fiqaaduun kanaan walqabatee aanga'oonni sadarkaa aanaarra jiran 800 ol ta'anii fi kanneen sadarkaa godinaa fi magaalotatti argaman 17 ta'an qulqulleessuudhaaf yaalamuu ibsaniiru. Dhaggeeffattoota keenya sagantaa BBC Afaan Oromoo kan wixata galgalaa dhagaa jirtu oduuwwan gaggabaaboo sin biraan hanga'a. Mariin dhimma hidha haaromsa Itoophiyaa irratti Itoophiyaa, Masrii fi Sudaan har'a akka mari'atan eegamaa ture torban dhufuutti dabarfame. Ministeerri Bishaan Jallisii fi Inerjii akka jedhutti Sudaantu akka torban dhufuutti darbu gaafate. Godina walaayittaatti qondaaltonni to'atamuu walqabatee hoggara uumameen lubbuun nama tokko darbe. Kanneen guyyaa kaleessaa wal ga'an dhimmi naannoo ta'uu naannichaa irratti akka mari'atan turan ibsu. Humnoonni nageenyaa immoo qajeelfama komaand poostii koronaa vaayirasii to'achuuf bahe cabsaniiru jechuun ibsaniiru. Magaalaa Bishooftuutti kan to'ataman obbo Lidatuu Ayyaaloo har'a mana murtiitti dhiyaachuun guyyaan dabalataa torba qorannoo poolisii fayyamameera. Gama kaaniin obbo Yiliqaal Geetinaati irratti guyyoonni qorannoo dabalataa 9 poolisiif eeyyamamaniiru. Waldaan gaazexeessitoota baha Afrikaa gaazexeessaa lammii Keeniyaa Itoophiyaa hidhaa jiru akka hiikamu gaafate. Yaasin Juumaa dabalate gaazexeessaan OMN Mallasa Dirribsaa fi kaan mirgi wabii eegamee fi akka gadhiifaman murtaa'us haga ammaa hidhaa keessa jiru. Oduuwwan birootan darba. Manni murtii galmee qorannoo dura taa'a. Dhiifatama irra deebi'a. Manni murtii galmee qorannoo duraa durataa taanaa paartii kaafaa'oo obbo Baqaalee Garbaa miseensota dhaabichaa obbo Jawaar Lammaa fi kaan dabalatee namoota 14 irratti ragaalee abbaa langaa dhaga'uuf guyyaarraa karoorsee ture osoo hin ta'in hafe. Guyyaarraa mana murtiitti kan dhiyaatan obbo Jawaar fa'i abbaan seeraa dhimma isaan ilaalu akka jijjiiramuuf gaafataniiru. Sababa kanaaf galmeen qorannoo duraa taasifamuu kan dhabe. Abukaatoowwan barreeffamaan yaada isaanii dhiyeessaniin abbaan seeraa dhimmicha ilaalu loogiin himataniiru. Gama kaaniin manni murtii wabii obbo Baqaalee gaafatan osoo hin fudhatin hafeera. Dhaddacharraa kan hordofaa ture Haabtaamuu Xababuu gaafadheera. Baay'ee galatoomii ammayyuu akkumaati jette guyyaa irraa kana mana murtii federaalaa sadarkaa jalqabaa dhaddacha ramaddii araadaatti
galmee qorannoo dura obbo Jawar Mahammad Hamzaadaan yookaan Hamza Boranaa fi obbo Baqaalee Garbaa dabalatee waliigala namoota 14 irratti jecha ragaalee abbaa alangaa dhaggeeffachuuf ture. Manni murtichaa har'atti beellama qabatee kan ture. Haa ta'u malee manni murtichaa jecha ragaalee kunneenii dhaggeeffachuu hin dandeenye. Abbaan alangaa ragaaleen dhiyaachuu isaanii mana murtichaa beeksisee ture. Haa ta'u malee abukaatuuwwan iyyata galfatanii iyyanni barreeffamaa abukaatuuwwan shakkamtootaa dhiyeeffatan kunis abbaan seeraa yeroo ammaa galmicha of harkaa qaban dhimmicha bilisa ta'anii nuuf ilaaluu hin danda'an kan jedhu ture. Boodarratti abukaatuu shakkamtootaa kan ta'an obbo Kadir Bulluu asoosiiseen ture. Anis wantoota kanaan dura isaan muudate naaf kaasaniiru. Akka fakkeenyaattis abbaan seeraa galmicha qabatanii jiran gaafa obbo Jawar Mahammad mana murtiitti dhiyaatan bifa seergaa gadhee jedhuun kolfa qoosaa akka itti kolfanii fi kunis immoo bilisummaa fi haqummaa abbaa seerichaa irratti shakkii kan itti uume ta'uusaati kan isaan dubbatanii. Kana malees immoo abbaan seeraa kun mirga dubbachuu shakkamtootaa daangeessaa jiru kan jedhus komii abukaatoowwan isa biraati jechuudha. Kanaan alatti immoo dhaddachuma irratti murtee yookaan ajaja kennuudhaaf abbaan seeraa dhaddachaa bahanii nama biraa wajjin mari'ataniiti kan gara dhaddachaatti ol deebi'anii ajaja nuuf dubbisanii jechuudhaan. Abukaatoon shakkamtootaa obbo Kadir Bulloo natti himaniiru. Abbaan seeraa wanta dubbatan qabu turanii dhaddachaa irraa irratti. Abbaan seeraa galmee qorannoo duraa obbo Jawar Mahammad, obbo Baqaalee Garbaa fi namoota biroo waliigalatti 14 qabatanii jiran wanti isaan dubbatan iyyatichi wantoota hin raawwatamne yookaan immoo raawwatamuu hin dandeenye of keessaa qaba. Galmee kanarraa ka'uu hin qabu jechuudhaan dubbataniiti kan isaan jiranii. Dhumarrattis abbaan seeraa kun dhimma kana yookaan immoo iyyata abukaatoowwan shakkamtootaa jechuudha manni murtichaa akka ilaaluuf keessatti qajeelchaniiru jechuudha. Hanga galmeen kun mana murtichaatiin qoratame murteen itti kennamutti yookaan immoo ajajni itti kennamuttis shakkamtoonni mana hidhaa akka turanii fi wayita barbaadamanittis poolisiidhaan gara mana murtichaatti akka dhiyaatan ajaja kennaniiru. Tolee ulfaadhu abtaamu gama kaaniin immoo galmee qorannoo poolisii kan obbo Baqaalee Garbaa irratti har'a murtiin eegama ture. Wanni sun akkam ta'e? Obbo Baqaalee Garbaan kanaan dura yakki ani ittiin shakkamee jiru waan mirga wabii na dhorkisiisu miti, mirgi wabii naaf eeyyamamuu qaba jechuudhaan dubbatanii turanii. Gama biraatiin immoo poolisiin yakki ittiin shakkaman kan lubbuun namaatti darbedha, kanaafuu mirga wabii isaanii eeggamuu hin qabu jechuudhaan dhaddacha irratti dubbatanii turanii. Manni murtichaas dhimma kana yookaan immoo galmee qorannoo poolisii kana erga qoratee booda murtee irratti kennuudhaaf har'aatti beellama qabatee ture. Beellama har'aatiinis manni murtichaa gaafii mirga wabii obbo Baqaalee Garbaan dhiyeessan kuffiseetiin jira. Haaluma wal fakkaatuun galmee obbo Hamzaadhaan yookaan Hamza Booranaa irrattis gaafii mirga wabii dhiyaate mana murtichaatiin fudhataman arganne. Tole, guddaa galatoomii abtaamu. Galatoomii ammayyootis. Dhimma oduu abaa'otti ceenaa hooggantoonni adda bilisummaa Oromoo 3 guyyaarraa ibsa kennaniin mariin bal'aa akka taasifamu waamicha dhiyeessaniiru. Ibsa kana kan kennan hayyuu dureetti aanaa dhaabichaa obbo Araarsoo Biqilaa, obbo Toleeraa Adabaa fi obbo Qajeelaa Mardaasaati. Dubbii himaa abaa'ota kan himan obbo Toleeraa Adabaan ibsi kennan beekamtii dhaabaa qabaa jedhu. Qabiyyee ibsa kennanii gaafadheera. Jabina uummata Oromoo hin barbaadne, kabajamuu mirgi Oromoo dantaa keenya tuqa jedhanii yaadan ololaniin uummati keenya afaan fajjii keessa seenee jira. Kanaafuu sana isaaf intinii jechuudhaa fi barbaachisaa ta'uu isaarraayyuu waan kana waamnee jecha. Hayyuu duree maaf argamuu dhaban ibsa keessan irraa irratti? Hayyuu duree maaliif hin argamne isa jedhu ammatti dhaaba kanaan kan deemaa jiru itti aanaa hayyuu dureeti. Kanaaf inni argamuu hin dandeenye. Kabiraa paartii ibsaarra kennitan irratti waamicha taasiftaniittu mariin akka taasifamu? Waliigala nuti jaarmootni Oromoo tokkommuu ammayyuu ejjennoo keenya duraanii sanaa inni sun akkatti fuuf barbaanna. Sanaan alattis inni uummata Oromoo haala adda addaarraa yaaddessaa taa'a waan dhufeef isa kanarratti mariin bal'aa akka gaggeeffamuuf dhaabotii siyaasaa qofa osoo hin taane maanguddoonni biyyaa, moototni amantii, abbootiin gadaa,
murni hawasa oromo garagara misensonni aba o hogononni aba o durani hundi irratti kanirmatan waltajin mari tokko akka umame hala jirut intale garamitti deema jira hali ummato oromo mal fakkata sajjedurratti hubanno tokko akka gahab barbanas salma fatif dam sadabarsine yokidmo waamicha dabarsine aba sanitti devi ani karati hojjetan go qoma qodra barbaachi sokkumaachan gochu fi waamichi kun kan darbe jechaada bale waan haramiti irrati ko baldisu ni jira male kanandura sadami waamichi makasi dabarsaa turecha galmi mari kana maali tokkuma oromo akkaasatti itichuun dandaa murratti akka mariyatanii fi isa murna garagaraa yookiin paartii garagaraa jalatti qabsaa'u faayidaansaa agas mara waan hin taaneef yookiin immoo tokkoomanii qabsoo'uun wayyoomina qabaaf hin qabu sanarratti mariyatanii yaada tokkorra akka gahan taasisuuf gargaara jennee yaadna. Actually nuti seeraan alatti wanti hojjetame tokkoyyuu hin jiru sirnumaa fi seera dhaabaa kabajuudhaan waan hojjetamaa jirudha. Ibsi keessanarraa hoo beekamtii dhaabaa qabaa? Sirnuma eeggatee ittaana hayyuu duree quba qabaatee akkasittiin kan waamamedha. Innu kan keessatti hirmaatedha. Tole guddaa galatoomaa obbo Toleera. Ayyee fayyaa ta'e nagaa. Gama kaaniin hayyuu dureen dhaabichaa obbo Daawud ibsaa beekamtii komalee ibsa kennamedha jechuun BBC'tti himaniiru. Haala irra jiran kan gaafanne obbo Daawud ammallee namni kamuu gara waajjira dhaabaa deemuu hin danda'u jechuun ibsu. Waajjira seenuu hin dandeenye namni kamuu agarroo buluun qabu inni kuni taa'ama kana keessa jirra gaama. Mana keessanoo yeroo darbee humnoonni nageenyaa marsanii nageenya keef naan jedhanii eegaa turanii jettanii turtan ammas ittuma jiru. Amma naannoo walumaa gala naannoo nuti jiraannu itti poolisootaa jira addatti manni koo eegamaa hin jiru garuu waajjira deemuu hin dandeenyu kanaaf waan haaraan hin jiru. Guyyaarraa qondaaltonni dhaaba keessanii kan miseensa koree jiraachiftu ta'an itti aanaa hayyuu duree dabalatee ibsa kennaniiru ibsi sun isin hayyuu duree dhaabichaati beekamtii qabaa. Lakkiyummaa waan kana namni nutti hin jiru quban qabu ibsi maalirratti maaliifi murtii eenyuutiin maal dandaansaa maalidha quban qabu. Mee gabaabsan sin gaafadha wanni deemaa jiru maali abaa'otu lamatti ba'aa jira. Ammatti kana sana jechuun irratti isaa kana koree seeraaf to'annoo keenyatu adda baafataa garatti deemuu fi deemsa siyaasaa adda bilisummaa oromoo kana boodaatu adda baasaa hundi keenya waliin adda baafna haa ta'uuti biyya kanatti waan ta'uu hin dandeenye jedhanii himan hin jiru maaliif seenaa biyya kanaa keessatti mootummaa paartiin biyya bulchu tikasaatti dhimma bahee maallaqaani darbeemmoo doorsisaani tikaani dhaabota kana caccabsee irraati nama itti baafatu kuni aadaa biyya kanaati waan Oromo National Congress Dr. Mararaan utube sana ni yaadata namni waan qirijit ni yaadata dhaabota hedduunis akkasuma godhani humnaan adda bilisummaa Oromoo immoo taargetii paartii kanaafi taargetii mootummaa kana keessa jira erga gaafa dhufeeti kuni waan ta'uu maludha ammatti garuu. Akkas ta'ee sana ta'ee jechuu waan seera harka jiru waan ta'eef afaan guutee kana jechuun rakkisa garuu waan ta'u waan hin taanedha jechuu hin danda'amu. Hayyuu duree adda bilisummaa Oromoo obbo Daawud ibsaa dhageenya dhaggeeffattoota keenyaa sagantaan.